fida ani xiqqoo armi taagasuun barbaade tureeyyuu armin anaaf hubattee namicha kana yookiin mana kana baastee salaamii arganne tasgabbiidhaan akka raajuun mana kana bahuun barbaade ture malee lolaan fi armin akkanatti gadditu guyyaa gaaf tokko yaadee hin beeku hundaafu qulfii kana knooyi amti akkanaan duu barbaade namni ka atis na ajjeesuuf yaadde mitiire akka uti ajjeesan adha kootu na ajjeesu yaadnanuyyuu qulfii dhamba kana dhogee kaastee itti kennite tubaatti. Ashamar kafune daawwataa fi odeessa keenya akkam jirtan nagaa keessanii nagaa galata rabbii hannagaa godha isinillee bakka jirtanitti nagaan keessanii yaa baay'eetu egaa daawwataa fi odeessa keenya akkuma agartan viidiyoo kalee waraabee gadhiisaa agartanii jirtanii harmeen tiyya waan akkana dhaga'uutti hin jirtu waa'ee tokko na gaddisiiste harmeen tiyya naaf laaltee namicha kana mana kana naaf baastee jedhetan abdii godhadheetan harmeetti agarsiisuuf viidiyoo sana agarsiisuuf yaalee tureeyyuu garuu waa takka laaluu hin barbaadu dhaga'uullee hin feene maal fakkaatee hin beekan sijjamariyyuu bakka ijumaan akkanatti laaluyyuu hin feene sijjamariyyuu baay'ee tokko naaree itoo akka kiyyaa isa naaf laaltee irraa naaf hubattee ni jira ana na fayyisuudhaaf kan hojjetellee ni jira immoo ana akkanaan dhukkubsatu godhee kan hojjetellee isa hunda hojjetellee gadhiise ofuma isaatti fuunfon hin sodaatu boodumaafuyyuu yemir ani san na ajaa'ibeen jechuun konferensii inni qabu jechuun waa takka osoo hin sodaatiin viidiyoo kana gadhiisuudhaaf ruusaatu garuu akkasumas ta'ee immoo harmeen kiyya itti agarsiisellee naaf sarmuun diddi naaf laaluu diddi maaliif wanta kun harmeen maalumaaf laaluu diddi viidiyoo ani agarsiisuuf deemaa jiru namtichi kun maalumaan xussise yemir ani ajaa'iba natti ta'ee jira hundaafuu kun hundi akkasumas haa ta'uti ani amma harmee tiyya waameetan sirriitti gadi qabee gaafachuu barbaada maaliif hojjettanii sirriitti naaf abraarrahuu qabdi maalumaaf harmeen ana hamanuu kan diddee kana jechuudha hundee bakka dhuguma yookiin akka duraanii sana hin jirtu harmeen tiyya nan beeka namichi akka hin taane ishee godhee jira garuu akkasumas ta'u immoo amma taatee obbeetti garuu immoo maalumaaf jecha kiyya narraa fudhachuu diddee kan jedhu sanaan gaafii guddaa natti uume daawwataa fi hordoftoota keenya hundaafuu namtichillee maal godhee ani isa inni na hidhee kan na dhahaa jiru sana beekaas sijjamariyyuu ani amma muncini anuma ciniinaa jiru soobees magixxam jedhee akka waan ani isa rukuchaa jiru fakkeessuudhaaf akkas godhachuudhaaf haraakata akkasii godhee armeen irratti armeen immoo akka waan isatti ani dubbachaa jiru akka ani raajoo wajjin dhaabbadhee haasaa ture akkas fakkeesseeti harmee tiyyatti himaa tureyyuu armeen inni maamantee sallee ani yemir giraa na gabbee jira waan hundumtuyyuu waa takka afaan kiyya kan ba'u waa tokko fudhatama hin qabuuf harmeedha kan namticha garuu ni fudhatamaaf akka akkana godhee immoo sumas akkana godhee malee akkamitti akkana ta'uu danda'a inde anis nama namtichis namum inde ana danda'um isa calsifattee dhaggeeffachuutti jirti maaliif kan jedhu sana nan gaafadha daawwataa fi hordoftoota keenya viidiyoolee isinillee ilaaltanii jirtanii waan soba hin qabne isumatu dura na waamee isumatu na hidhee isumatu na garfaa ture ani immoo carraa argadheetan akka na gadhiisuuf ciniinaa ture akka carraatee harmeen tiyya dhufe inni immoo itti daddabalee raajoo wajjin haasaa jirti maalii taatee waan meeqa dabalee dubbatee harmeen tiyya immoo akka malee natti hartee jirti waamee kan ittimaa hanga sagantaa keenya nu hordofan affeeraa kooti nagaan armee kootu kan deemna maaliif na diddaree eessa deem waan seeraan kan arrallee na dhaggeeffadhu armee dirqamarra na dhaggeeffachuu qabdandee mee beenuma waan mas dhaggeeffadhu kanaan giraa gabbaa asuma bira taa'e sila gud namicha rabbi maraacha bitaa jedha mirga jedha ani nama fayyaa mana kanatti argaa hin jiru wala xinna wala guddaa kan mamaraate bichaadha mana kana kan jiru ani wanta jettu maayin ani waa baay'ee dubbachuu fedhillee hin qabu yemir mataan akka malee na dhukkubaa jira armee bakka jechuun qoy ani ilmoo keetii miti armee natti malee kana bicha ibsanaaf godhe anaaf yoo jettu qoy ani ilmoo keetii moo ilmoo keetii miti kana bicha naaf him kan jechuu maalitti dandeessi akkamitti dandeessi jechuun kee gaariidha armee yeroo hunda booyeetis hiyyeetis tasgabbaayeetis waan namicha kana nan dubbadda ishi ani jibba waan qaqqabaadhee faati jibbuu hin qabdu dhugum namtichi kun wajjatee lawwaxamuudhaaf mana kana galee jettee yaaduutti dandeessa garuu akkaati yaaddee fi namtichi akka gochaa jiru tokko miti kanarraan immoo kan ani balleesse isuma jiru kan ani hin balleessin immoo itti daddabalee siif himaa jira ati immoo amanuutti jirta armee inde amma fakkeenyaaf aduu ani ciniinaa jiru ati dhufte sun immoo viidiyoon agartee jirti garuu na amanuutti isallee kaleessaa kana jettamoo maaliif hojjette isumatu na waamee ani raajuu wajjin waan takka waan dhaabbadhee asii tokko hin jiru armeen sobeet bakka fakkeeffachuudhaaf sobee immoo kan gadi jedhee afeeyyuu ati sagalee dhufuu kee agarraam fakkeeffachuudhaaf akkas godhachaa jira malee
inni harka na hidhee jira kanarraan immoo qabattuu isaatiin na garafaa ture akkan siinnaas laddaa sababni kana fide maali sababni girfaa fide maali sababni girfaa fide kun maali ani kalee siwaa ka'een gadda siwaamee viidiyoo inni na akkanaan dhukkubsadhuuf qoricha natti diddibaa jiru laalii jennaan atu na diddi viidiyoodhuma sana laaleeti akkamitti viidiyoo kana harmee keetitti agarsiista maaliif itti agarsiisuuf yaaltee ishin akka keetii miti ishin gowwaadha ishin immoo akkanaan jedheen deemti malee akkaati jettee hin deemtu maaliif garuu ati waan akkanaa kana gochuuf yaalteedhaan na rukuchuuf deemu akka waan si agarsiisan maaf itti agarsiista jedhee ishi as biratti immoo ati na taradda'uutti hin jirtu ishi kan ati nan taraddaan eenyutu na taraddaan ati kana fiddeetti akka addisitti maaliif kana jette jedheenni sidhaane harmee kunoo inde isatu bakka maaf itti himta jedheen lolaa jira miidiyaa irratti gadhiiftee ati miidiyaa irratti gadhiise kaa'een silaatu naasamarree garuu akkasumatti haa ta'u jedhetu usuma jedhee gadhiisee jiran inde isuma argee maaliif akkas jettanii ati amma innummaan illee sittaa godhu innummaan illee sitti hin godhin waan kana ani illee beeku ati illee beektu kan beeku eenyu rabbi tokkicha malee waan jiru bakka kanatti akka duraa dhukkubsatte sanatti yoo harka isaas ta'e yoo alaa kan fitsitti fides ta'e yoo ofiisaatti falsafee hojjetes ta'e ammas deebitee dhibamuuf deemtaati namicha kana jala dhaabbatinii sin jedhamu sin jedhu indee armee maal ta'aa jirtaa indee namicha kana jala dhaabbatinii namichi kun abbaa sii ta'a akaakayyuu sii ta'a nama jabaa jala dhaabbatinii abbaa naaf ta'u armee indee ammas isaa abbaa siin ta'ini akka seeratti abbaa keetti abbaa keetiif abbaa ta'uu danda'a ati xiqqoo of safari mee waasoftu anatti warra dheerattu eshi ilmooti yaadi jedheen xannashee si bira darba namni kaan akkasitti si bira darbu kana beekii qabdu akkuma sitti dhufeef akkuma argite tokkotti kaasatu hin qabdu ani armee qollafaa kee waan dubbee hin qabneef dubbadhee beekaan indee waan namtichi kun gochaa jiru meesitti mul'achuu kanaan booda wanti tokko si qorname rakkinni tokko si qorname sababa namicha kana situtti fi gaafatama kan jettu tokko naa dhiyeessuudhaaf dandeettii akka hin qabne qaqqabi of beeki bakka kanatti kan isin jedhu kanaafuu anarraa namticha kanatu si caalee jechuudha kanaafuu irratti utoo hin taane haqa jirtu sitti yoo kan dhageessu taate haqa jirtu anatu sitti mutti jira armee naa taqabbaluutti hin jirtu malee jiru jecha namicha kana jala dhaabbatini namni kun nama si holiiti akka duudhaa duriitti hangafa keenya jala dhaabbannu kan abbaa keenya dhiisiti amma isinii waan abbaa keessaniif kan akaakayyuu keessaniitu dhimma keessanii miti maala godhee akkasin uume barra ammaa ani hin beeku armee kun mee ishee gadoof qabi tuma beektu gadoof qabi waan kun illee dhalata yoo ta'e kan itti gaafatu rabbi nuu miti bakka kanatti armee kanaafuu situ balleessaa qabaa situ nama kabajuutti hin jiru namicha kana kabajuu qabda osoo inni si ajjeesuu yeroo osoo inni si maraachaa jiru ati maraachuu fi qabda dirqama naan jechaa jirta jechuudha akkamitti maraatte itoon kan maraatte kan sarayyise isa itoon ijaan argaa jiru gizee natti akkanatti natti diddibaa jiru itoon ijaan argaa jiru itoon sitti agarsiisaa jiru si dibaa armee kanaati argaa jirtu fi kanaan sitti agarsiisaa jiru tokko miti kan sitti mul'achaa jiru ani waan biraatti galabaxamee sitti mul'achaa jira ta'ee naa galutti hin jiru garummaa armee ammas taanaan silaan naman kabaju miti ani sila baalageedhaan sareedhaan nama jabaa kabajuutti hin jiru miti rakkoon qabu anarraa namtichi kun si caalee ani kanaan booda haadha kollee miti sin beeku nan beektu armee akkam barbaadetti maraachuun bakka sijjamar maraadheen jira duun qaba jechuudha amma siif jechuudha akkan argaa jirutti kanaafuu rakkoon qabu galatoon mayamii armee garuu ani mana kana keessatti waan as keedamu immoo ani waan takka kan armee waan addaat agarta silaa bakka nan galchuu itti jettu bakka rakkoon wanta damaay maal wanta adda wanti nargu maal anu nan beeku waan an godhu silaa bakka waan ani gochaa jiru waan balleessaa akka tokko beekan jira akka tokko taradda'ame duraanuu of wallaaltan jedha malee gizee tokko hormaanii jirta natti fakkaata gizee maraatta jennu sanaayyuu maaliifuu amma duratti sammuun keessaa yaaduu fi maraatummaa keessa illee isaa yaadda qulfii isaa qabbalti eenyudha nan irraan fadheessanii raaju ammas itoo rakkoo jalaa fuutee qabbalteet billaadhaan narra dhaabbatee bari itoo mana koo jiru itoo narkaa nyaatu narkaa dhugu kana nan irraan fadheessanii kuni gocha keeti Iddoon bagan godhe armee itoo natti tolee godhe iddoon gaariidha ture. Anillee bagan godhe.
kanaaf kun qaamti akkanaan duu barbaada Yammuuti ka atis na ajjeesuuf yaaddee miti ree akka uti yaaddisan adha kootinyaan na ajjeesu yaannanuyyuu qulfii dhamba kana dhogee kaastee itti kennite rubaatti. Asi jamma waan qulfii waan baraare malee narratti qollofeeti bari si gidaratti si hidhee si adiidatti amma mi'a manaa guuree fixutti jechaadha. Mi'a manaa adda guurratee fixee si harka tokko naka lukkuu si hanxalaxxalee kotota isaa haratee gadi bu'u namichi itti dhufe gaaddisaa na jibbitu. Osoo na dhukkubsachaa jiru baraare isa. Saatiin na dhukkubsa sanatti qulfii waan kenneef arra akkana naan jettamti. Ati garuu amma fayyaa ta'u qabduu fi namtichi kun akka barbaade si haa godhu naan jechaa jirta alme. Nama jala dhaabbatiin nama si yoolee siin jedhe. Innaa gizee nurratti taphatu jechuun qabaan. Maal irratti taphate maal? Ishi maal gochaa hin jira sin jamman namicha kana maalan godhinaan? Indi maalan godhin hojjete. Ishi rakkoon qabu. Ammas tana garuu hin dhiisu anis arme. Ndom ani waan ati jaalanne waan si gaddisiisuu qabuun godhee silaan balleessitu dhamtire ani balleessaa jira miti. Si buqa illee buqqis waan nana qulqulluu bakka kana. Ishi rakkoon qabu. Akkasana yaada akkasii sammuu kee keessatti seefi ta'ee jira ta'ee taanaan waan fedhii keetii godhachuu qabdu. Ishi rakkoon qabu. Sirumaa'ee. Kanaaf hirriba na dhoowwitee na waamte. Wayne shilaan duruu deene. Ishi naati kaasiradachiin maanuu mirradaayi. Wayne gaddisi. Arme itoo si dubbachaa jiru deemta armeetu waan akkana dhaggeeffatee maal taate akkanatti gaddisituu naan jedhin deemta armee. Maaf hin deemu. Sababa nan barbaadin. Na taradda'uu qabdi armee lakkii. Argaanitiin immoo gureen sila'ee sababa nan gatiin. Lakkii armee garuu si qoccaa garuu booda. Waan na qocca'u tokko hin qabu. Jecha mati jette jecha qalbii ta'ee sitti mul'atin jecha lafee nama cabsu naan jettee bari. Jecha kadharraa waan tati naan jettu tokko hin jiru bakka kanatti. Jecha kana caala ulfaatan hin jiru. Deemnirra. Si arguun fedhan akka fakkiitti fakkaate ta'e. Arme diddee raftee? Wayne. Taaf yooddota keenya waan kun isinitti mul'ataa qulfiidha. Ani xiqqoo armi taagasuun barbaadee tureyyuu armin anaaf hubattee namicha kana yookiin mana kana baastee salaamii argannee tasgabbiidhaan akka raajuun mana kanaa bahuun barbaadee ture malee lolaan fi armin akkanatti gadditu guyyaa gaaf tokko yaadee hin beeku. Hundaafuu qulfii kana knooyi. Egaa daawwataa fi hordoftoota keenya qulfii kana kanan argadhe harmee biraayi itoo ishiin hin arginiin jalaa fudhadhe. Ammayyuu na gaafattee dhiisan sodaachaa tureyyuu garuu na gaafannee quumaa hin qabdu. Kanaaf immoo wanta namichaatti dubbannaan wanta kana na dhaga'uutti hin jirtu. Kanaafummoo ani dirqama raajuu mana kanaa baasuun qaba. Bakka. Waan kiyya dhaga'amutti hin jiru ani balleessituudha ani bakka nama kabajuutti hin jiru miti rakkoo hin qabu bakka. Namti raajuu mana kanaa nan baasa kanaan booda waan naqu tokkollee waan an gaddullee waan sodaadhu tokkollee hin jiru kanaan booda normaalidha. Amma harmeen tiyyalleetuma ulaa irratti kuchaa jiru diddeetuma ciistee jirti. Namtichillee buna isaa dhuguu silaa buna isaa dhugaa halkanii guyyaa dhugaa buna isaa dhuguu deemee jira. Ani immoo amma akkuma ta'e itoo namtichillee natti gadi hin dhufin harmeenillee akkuma aartee amma raftee jirtu kanaani raajuu mana kanaa baasuuf yaalutti jira nan baasa. Arra kan macarrashaati in baaraajuu mana kanaayi. Harmeen waan fidii naan jettee jirti miti reemu bakka normaalidha. Nan baasa raajuu maaliif tasaqaayaa mana kana keessatti sijjamariyyuu taanaan kanaafuu nan baasa. Hundaan immoo dubbii hundumaayyuu isatu natti deebisaa ture miti amma immoo dubbii hundumaayyuu kanan deebisu namticha irratti ana akkamitti waan jettanii qulfiin isa bira malee nama biraa hin jiru kan harmee alatti jechuudha. Kanammoo kan harmee tan argadhe. Kana amma erga raajuun gadi ba'ee bootuma fuudhettan deebisaa. Qulfiin namticha isa bira jira. Raajuun akkamitti ba'ee namticha akkamitti qulfii kennuufii danda'e wanti hundumtuu eenyu irratti darba chatti darba jechuudha. Kanaafuu ani gaaddiseen keessaa ba'ee jira innillee ni jibbama. Harmeenillee tukuratii eenyu irratti fudhatti namticha irratti fudhatte jechuudha. Ani kanan barbaadumaa inni kanuma bakka. Erga illikiin dhufee erga lolli abuu jedhamee kanuma wanti jiru jechuudha. Hundaafuu nagaan naa taa daawwataa.